teta, nafta teta, nafta teta, nafta teta, nafta teta. Gatti sara galfida na fido bakuna gari. Nafta teta, nafta teta, nafta teta, nafta teta, nafta teta, nafta teta. Summi jallaba kola duma gidum nekso dandesa. Hidde danga ka tofa sa gumbifte argina bayisa. Sinate balo puno jeta kita kankiye famo. Konye misungu boni na batu semosa nova. Wame jatef miti tolani gilesa. Koftasi tojete kan kowan dasa mal jedeen dubada kan kesa jalkaba arjun ko sirrida sif galatan kaba gatti sara galfida na fido bakuna gari nafta teta nafta teta nafta teta. Yeah.
ወደረቱ ዓለም ይመራኛል ነፍሴን መለሳት ስለዚህ በጽድቅ መንገድ መራ በሞት ጥላ መካከል እንኳን ብሄድ አንተ ከእኔ ጋር ነህና ናፋ በትሬ ብዙ እነሱ ያስመኛል በፊቴ ገበታ ማዘጋጀልኝ በጠላቶቼ ፊት ለፊት ራሴን በዘይት ቀባ ጽዋዬን በተረፈ ነው ቸርነቴን በሕይወቴ ዘመን ይከተለኛል በእግዚአብሔር ቤት ተዘናለሁ አሜን ሰገዴ ከነ የሮባዬ ነጌ የሮባዬ ሲቢፈና ሰገዴ ነምቱ አቀዳው ይወጣ ከነጌ ሰቲ ማላላ ዋንቱ በታሙ ሲደነ በከሰጂ ይላል በከሰጂ ይላል ኬስማ በረከኝ ሰቲ መደዋት yoke sangajiratoo inni kristaan maaliin yaaqabaatu maajiraatutti yoo xiqqaate sagalee amanuu bise keessatti maaliif sagalchiisa yoo xiqqaate marsaa sadii keessa darbuu akka dandeenyu agarsiisa sagalee jechuudha keessumaa jireenya kristaan maaliin yaa'uuti mana waaqayyoo keessa bara tajaajilu bara hojjennu bara jiraannu marsaa sadii keessa darbuu dandeenya sagalee jechuudha inni jalqabaa maaliif የልጅነት ምዕራፍ ዮኪን ሞኩታ ዳይሙማ ወንደ ሄዱ እንጂ ለማፋለሙ ኩታ ቆማታ ከንግራ የሚሰለባሉ ኩታ ይራፋሉ ኩታ ቃላ ከንግራ በከሰልት ይላሉ እንጂ ጀቀባማ የልጅነት ምዕራፍ ከንግራ ኩታ ዳይሙማ ከንግሩ ለቆሰ ተቆማማ ሰዲት ከንግሩ ይበላ ኩታ ከንግራ ሰዲ በረኪኒ ከሰዲ ማጅራቱ ሲቹ ጨልቀባ ይሮዋ ከይሮባ ዳንዲ ቢያታሊ ሰሎኪን ዓለም የታሊሳ ተያለ እንደኛ ዓለም የታሊ ሲጅራት በሊ ኩታ ከንግራ ሰዲ ቆማቶ ኩመለ ኩታን ሲጅራት በሊ በረተ ያየከኛ ከሰተ ወገዳ በራበለው አከስ ሲናቱ ወገዳ በክለቶ ኩማጆቲ ቆማንቶ ኩቶሩ እንደቲ ሃሉ ይተኮ ከስ ሲጅራት በሊ ዓለም ይተኮ ከሰታኒ ዋንተዮ ተጃጅ ዓለም ይተኮ ከሳ ታኒ በረቱ ይደበርቱ ይጂ ኩታቱ ፋቂ ተከኒ ለምትሰሱ መረደየ እግዚአብሔር እረኛዬ ነው የሚያሳጣኝ የለም በለመለመ መስክ ያሳድረኛል በረፍቱ ዓለም ይመራኛል ነፍሴን መለሳት ስለዚህ መንፈስ መንገድ መራር ዲመን ዋቀይላው ሁሉ በተበረታ ከሰተ ጨልቀባ ገረጂኔ ታፍራቱ ጉደቲ ጨልቀባ የዲኔ ከናኬ ስለበስት በልጅነት ምዕራፍ አሳልፎ ነበር ዳው እግዚአብሔር ሰው ማለት ነው ንስ በረከኝ ከሰቲ ጅሬኛ ከዚህ እንደበስና በረከኝ ከሰቲ በረከኝ ያይነኛ ከሰቲ በሮጀን ከሰቲ በረቲ ለዚህ ተቆጥቶ ማለት ነው በረሃለም ጌታዬ ሲጅራሉ ዓለም ጌታዬ ተናኒ በረተኛ ዲዋን ጌታዬ ተሳኔ በረቲ ለፈተመለ ለዚህ ማለት ጌታዬ ሲደኝ በረቲ ዋቀየል ዋቀፈኑ በርታ ተድዋቂ ተርገን ይችላል በርታ የተነፈቃት ሲጥሞ ማል ወልቁነሙ መለዋቀየው ሲሳንገጁቲ ለሚዋቀየው ገረቀው ማለት ሲሉለታ የፈተና ምዕራፍ ነው ባሉ ሁለተኛው ምዕራፍ ማለት ነው ለቆስ አሁን ተገኝቷ በሞት ተላመካከል እንኳን ቤት አንተ ከኔ ጋር ነህና ኩፉን አልፈራ ጋጂ ተቋ ከሰለዩ ዲሜ አኒ ሮማን ሶዳር አቲነውጂ ዋንጂ ይበታል ነው ጨልቀባ ጅሬኛ ዳይሙማ ዮኪ ዴተ ዳይሙማ ዮኪ ጅሬኛ ጋማ ተቆ ወንገደበቲ ጉዴ አሉ ምጅራቴ ወይቴ ኮኬ እርገዴ እርገጅራቴ ከደበቲ ጉዴ ለምን ዋቀዩ ዳው ገር ቆማታት ሲል አኩመ በይሚ ዳውቲ ሞቱማ ተወጣ ዮኪ ሞቱማ በረታ ከሰቲ ወጋይ ተከኒ ረኪን ቢቱ ከሰከኒ ቢቱ ረኪን ሂዱ ከሳ ደበርት ገረጀ ተራቱ ደበርት ጅሬኛ ተቁማ ጅሬኛ ሰክሰስ እንዲ ከነገታና ሎክ ጅሬኛ ሞቱማ ተራቱ ተቀበኒ ዳውት ነምዶ ዋቀዮ ጅሬኛ ባንዲ ከሰ ደበርት ረኪን ባንዲ ከሰ ደበርት ከሲማ አይተለማ ፋኪን ተቱ ወርቶ ይላሉ በረከኝ ከሰ ቆማን ከራው ተሰግዱ ገንደው ቶኳን ተመታከኛ ትቱ ገንደው ኡመከኛ ትቱ እንዲ ለማፋት ዲኒ ደም ቆ ገንዳ እንዲ ሰለፋ ከራዋቱ ገንዳ በረከኝ ከሰ ከሲማ ተቀልቀባ ከዲላል ሲና ነመዋቀ ዮናስ ማይዳሉ ዮናስ አቦሞ ቢዱ ሳራቲ ከከ ዋቀዩ በከቱ ኩሳ ደብት ሮሳን ይቹ ቢይነ ነው በሩዳ ወቶጂ ዋቀዩ ቢይነ ነው ዲኒ ዮናስ ወንጌል ከለለቡ ዮኪ ነሞተ ሰና አከታል ቢዲ ድረሰን ሰገሪ ተካሊ ደጉ ዋቀዩ አቺዴም ይዴ ዮናስ ዋቀዩ ማይሰል ዮኪ ዋቀዩ ማይሰጀዩ ዮናስ በፈዋቀዩ ሳት አጀጀ ዲሴ ገረናን ተሰሰ ጀደም ኮኮት ዳኒ ሰዲ ድረሰ ዲቤ ሰገሪ ዋቀዩ ሰነቦቲ በፈዋቀዩ ሳጀጂ በፈዋቀዩ ደሚ ሳጂ ዲሴ ማን ደሙቲ አኪነቲ ከሰሴ ሚያቲ ተሰደ የሚንቹ ዮናስ ሾማዴ ዋቀዩ ቢነ ነው ወይስ ገረገንዳ ዮኪ ቅዱሳን እንደምን ዋቀዩ የሚያዳኒ ቢጂሱ ገረገን ዮኪ ቢጂሱ በዙ ያቀ ዋቀዩ
Keessumaa waa'ee diina keewwamaa laaluu hojii ofaa laaluu dandeenya. Yesuus Kiristoos dindiin seetan Quraanii fide wanta adda addaa isaatiin jechuudha. Iyyoobiitiin sababa wanta adda addaa isatti fideef karaa ittiin Iyyoob baay'ee nama waaqayyo baay'ee nama cimaa ture. Baay'ee nama jireenya dhuunfaa isaatiin nama Kiristoosiin kaasisanii jiraachuu danda'u jechuudha. Nama akkasii ta'eetoo jiruuti jireenya isaa hundumtuu guutuu ture. Jireenya foon isaatiinis guutuu ture. Jireenya fuula isaatiinis nama guutuu ture. Iyyoob jechuudha. Seetan isa qoruu barbaadeeti Yesuus Kiristoos gaafatee akka takkasii kan godhe hunduma isaa jechuudha. Waan baay'eetu qabamaa ture jechuudha. Akka qabeenya isaa jalaa dhumee, akka ijoollee isaa jalaa dhumanii, akka eenyuutiin hundi isaa jalaa dhumee ofii isaanii gara gaafataa darbee qaamni isaan garaa dhumee ture taa'u san dhumaan isaa yeroo hanga dhumaan waaqayyo wajjin nama jiraachaa ture. Inni akka raajina keenyaaf qorumsa deddeebituu danda'a. Inni sadaffaan maali? Karaa waaqayyo gara qormaataatti nama gochuu danda'a. Yeroo baay'ee waaqayyo yoomaan itti galchu yookiin akkasii godhaa yookiin si kabaja yookiin lafa kanaatti geessisee waaqayyo si guddisa jedhee waaqayyo si wajjin gochuu danda'a. Si kabaja jedhee waaqayyo gara sana tokko gochuu danda'a. Akkasiin godha lafa kanaa geessisee jedhee waaqayyo bakka tokkotti geessuu danda'a. Waaqayyo garuu bakka tokkotti yoomaan nama galchuu akkasumas jireenya badaa yookiin jireenya tokko akka jiraatu waaqayyo waan barsiisu yommuu barbaadu waaqayyo jireenya mateessi jiraatu tokko jireenya addaa tokko barsiisu yommuu barbaadu waaqayyo bara keenya keessatti gara waan tokkotti nu galchuu danda'a. Gara waan tokkotti nu galchuu danda'a. Gara jireenya addaa ta'e tokkotti nu galchuu danda'a. Yeroo baay'ee namoota tajaajiltoota kan malee bebbeekamoo isaanii jireenya dhuunfaa isaaniitiin Kiristoos itti beekan jiraatanii dhuguma baagiraawwan isaanii yoomaan dhageenyu yoomaan dhugaa kan dhufaan waan baay'ee seenaa adda addaa dhaga'uu dandeenya. Namoota bara tokkummaa keessa jiran seenaa adda addaa dhaga'uu dandeenya. Ni beekama isaa kun keessatti. Museen fa'aa Daawud fa'aa akkuma jirama keenya Daani'el fa'aa namoota adda addaa fudhachuu dandeenya. Bara isaanii keessatti akkasumatti jireenya bashannanaa ta'e tokko jiraatan yookiin akkasumatti jireenya bashannanaa ta'e tokko dabarsanii jira isaanii keessatti. Baay'ee waaqayyo bakka baay'ee isaan dabarsee jira. Musee qaqqabaa kaasee yoomaan seenaa kalaalaa dhuguma dhalanii kaaseeti wantoota gurguddoo keessa kan hin ta'u. Jireenya Yoosef ilaaluu dandeenya. Jireenya namoota tokkummaa keessa jiran jireenya namoota hedduu ilaaluu dandeenya. Waaqayyo calqaba kaayyoo isaa keessa nama galchinaa dhuguma waan barbaade keessa nama galchuu danda'a. Rakkina keessa nama galchuu danda'a. Qormaata keessa nama galchuu danda'a. Waaqayyo garuu akkasumatti nama balleessuudhaaf yookiin nama salphisuudhaaf yookiin eenyumaan nama gochuudhaaf gara waaqayyootti nama galchu. Waaqayyo nama kabajamummaa barbaadu ulfina addaa tokkotti nama waajjirummaa barbaadu waaqayyo gara barbaadetti nama galchuu danda'a. Mana waaqayyo keessa hojjetu waan
saya apa sih nak kemitiaran kawin itu jelas prihatin itu disera. Cuma itu mungkin itu mana? Harus sekarang dikerti kamu oleh kawin itu lah. Mari di bapak di bete sendiri jadi. Tidak wajib kalau dicipta wajib itu. Sebenarnya itu cara kawin nanti kita tahu. Nanti punya itu pakai mor. Ayat itu cukup. Maaf dari mungkin warga kita. Ayat itu tadi kita syakaran cukup itu bakal sekali. Siapa mau maaf diri anda? Kalau siapa cara itu apa tu kalau siapa? Apa ni? Anda orang warga mana ni? Sini. Dia fikir dia cari sini betul. Beauty, ayat angkat nama dia jiran mana angkat. Mana jiran tu? Nanti nak. Oh, itu kira tu. Lagi akan jatuh. Cinta. Mahu dia sia, mahu orang berasa ni akan kita. Wajib lagi buat anak kampana. Dia ikat buat itu, itu dia sudah dari itu. Mari kita segera roda kita dah gitu. Macam kan bakal. Guya ko mungkin mesti mulai ke guya na. Jadi macam tu. Syekh Imali hisara nama ko. Kalau kerawi, kita apa bosan syekh wari orang ini kita apa tu betul. Bekar. Syekh boleh bas. Akan dimudi apa kali? Mudah tu kami semua bawa. Mudah orang itu. Baik, awak biar apa? Sini, itu semua. Karena masa kita bersejarah jangan ketika nanti baik kan jangan sudah dekat, baik jangan dekat. Utama dari bukit ini kan juga kalau tanah itu baik juga ganti. Akan tidak pasti. Nak apa dia semua
keenya Magasaa gammachuu abbargee gudbaa tokkoon irratti poostii waliin tokko siniif bisa waliin dhaggeeffanna guyyaa tokko waa'ee guddaa seeraa darbeen dagannoo meekaasnee odeessinaa goota dubbii wangeelaa tokko lama yaadannaa waggoota hedduu dura gombara akkasii turre alattuu baay'ee dhufe eenyu deemsa xumure wangeela osoo hin jiraanne silaa yoo na jirraare seenaa yoo qoranne kan kaleessa ta'e namoota muraasaan wangeelli boba'e Oneesimoos Nasiib gootinaarraa ka'e mana barumsaatti barataa dhabe godina Wallaggaa keessatti xaaxa'e mootummaa biyyattii takkaan waliin ga'e qaallota abdaa'ee lafarraa haxaa'e kan warra jal'ootaa kaayyoo harkaa'e nu bira ga'eera garaamaaf gochaa bu'e nu bira ga'eera garaamaaf gochaa bu'e. Waan aduwaan saganoo hinbii jedhan abbaa aangoo abidda keessa waanii siraa isaan abbannaa imaanaan kunuunis ga'e nafsee akka eegoo maaloo wangeelaa jiraannaa hin taane kabajaa baanoo hin taane hamoo hin taane akkoon ergaan waan ergaan yaadaan itti yaadaafi hin taane hamoo waan aduwaan saganoo hinbii jedhan abbaa aangoo abidda keessa waanii siraa isaan abbannaa imaanaan kunuunis ga'e nafsee akka eegoo maaloo wangeelaa jiraannaa hin taane kabajaa baanoo qooltuudhaan toobaa tortosan aanture wangeelli isaanii bunda aanure dhimma barumsaatiif magaalaa naanna'u tokko lama jechaa yuunivarsiitii ga'u har'aata dheeru wangeelli ba'u naafsin bira ga'ee har'atta maana'u nummoo maalaa booduu irratti yaadalee dhimma lubbuu kanaa gadaabarra ture kan durii qonnaan yesuusin ture ani sima ta'u maaf ta'u ture yoo abbayin ce'an maaf raawwatama mataa keetti qoodii dhafee nyaama yuunivarsiitii gadi guddaa magaalaa samiitti darbanii yookiis biyyaadhaa eessattuu qabattu iddoo adara goota malee saadalee kanan aabaran darbu irraanfattuu dadhabee shoonaaf taa'uu kibaawu biyya gondar keessatti isana wanta dhaabu nagareeta jalqabaa asaffaamaa goota amaanu'ee kalkutaa godanis eessa guddaa margituun abshii qabdu jaalanii lagaa goota ijoollee kan duroollee gammeessa dhasaa keessa gamata isaanii kuusee maraatii kuuffata gunoota isaanii kuusee dhalataa kuuffata. Leessa dhugaa naannoo kunuun maddii maqaa barbaadde nama dhugaa dheeratu anjireenya kee darbe doktara waaqaan bulu furaa'oo eegalee waggaa tokko guutuun kuma lama weesse. Waa'ee MTP kan jiree kamiisa shebuu itti yaadu onnee nama eessa karee tokko lataa meeshaa caqasa. Namni barattuu ta'ee kunuunka dindantu waa'ee kunuunsaadhaaf waaqayyoo hundaatu mandaroota keenya gooftaadhaan gargaaru dhimma lubbuu keenyaaf waggaatti marmaaru karee mandaroo adii hundumtuu waa'ee deemee kanaa ba'aa guddaa baatu sammuu lammattoota karee gaaffattoota isaan akka jira dubbaanii toota gaaftoo addi isaanii obboleessoo sammuu taata. Gosoota harkaan mootaa yoo jiru. Warri dhugaa ta'ee wangeela jedhamu ceeruu isaanii qabu kunuun qabu ilma eegamuudhaan waldaa tajaajilu gurguruun jira eebba'ee tajaajilu namni hojii malee haflee jiraatu fakkoo dhufeera ilmoo baay'ee godhe. Lafee wiirtuu teeloo barattoota maasdarsi digrii lammaffaan magaalistaan qabi nagaashin taamuraaf darajjoo qabaa'u meeqaa ta'ee isa immoo wajjin taa'u baay'ee tasaa'ee namni seenaa haaraa
lubbuun keenya dhaabune xannoo eeguun madaalu waan lamaatiin xumuriinu kun qophaa'ee barni caalu namaanuu kan hojjetame waan ajaa'ibaa argina asteenyee kan biyya alaa intarneetiidhaan godhanna sibiila piisitti naannee bobboobboo jenna teknooloojii kompiitaraa sadduu jennee odeessina kan namaa ergamas ta'ee waa'ee guddinaa namni gooftaan nuuf ijaare shooma maaluma ta'inna qubaamuu isa mi'aaye warqeera ejjennee deemna uumaa addunyaa hundaa lafaaf samii dabalatee uumaan keenya isa turre guyyaa ja'aatti raawwate si'ooman qopheessuun jecha yesuus akkamaan barfate waggaa 2000 kan inni dhimmee hojjete yoo maaluu fakkaatti manatti shooman qophoofte butaaf mirgaana cuucamee hedduutu madaa'ee aada seexanni fuudhee galuun dhimmee lubbuu keenya gaadha kan jiru biyya ormaati nyaatti gaarummaa nu gaadha garuu karaa laalaanis moo yesuus dhufuu barbaada. Ameen. Harkaa kanatti qabaatan waaqaa sinaanii gosotti jedhanii. Maqaan nuti ilaaluun isaa irraa jalqaba. Maanguddoota affeerree ture garuu gidduu keenyatti argamanii kennaa kana fudhachuuf yeroo argachuu hin dandeenye yaa'u qeessi የቤተ ክርስቲያኑ ተማሪ ስለሆኑ ወንድማችን ኤርሚያስ እነሱ ሪፕሬዘንት አድርጎ የቤተ ክርስቲያንን ስጦታ ይቀበልልናል። ሁላችንም እያጨበጨብን ኤርሚያስ እና ይቀበል ማለት ይቻላል። Kamberan membuktikannya nama Gondar mulai asbuknya dua kali jadi Kristen mengajarnya kan ismut bakade namun juga kisah malah yang perlu kisah bentu dua ribu ajar kepada ibu Maria pedoman bapak hubungan asal ini kami terjadi dalam MTP Magaala program lebih fokus fellowship Oromoo University student sejak utara karena dua akhirnya MTP banyak di jalan kena pakai ni ada isani kota hijrah malah kede yang mau gitu kena anak kami dulu boleh sekenya mereka semua pula mereka akan jadi እንደምናውቀው ብዙ ጊዜ ከኛ ጋር በቃሉ ወራ የኔ ዋጋ እየከፈለ ያለ በጣም የምንወደው ውድ ወንድማችን ኤርሚያስ yeroo raasas jiraate otoo baay'aas ture amma hojjetan kan abdatamu obboloonni shafaana jiraatan waa'ee isaatti caalaa dhugaa kan fudhan yeroo itti waggaa tokko keessatti naannoo baajata qarshii 5,000 ol yookaan dhangalaasaa kan jiru barataa digirii lammaffaa በጣም የምንወደው
ውድ ወንድማችን Yeki kanamo kamu diyesai yoga berkaki nyadi demi desa kabutan dua mesti kamu kisah kadetin alammu waraka dareba waraka dareba tu diyesa masa diyesa di sananya yeki kubaji negeri teredu Amin. Kita dari calon Gondar. Bukan ministry dari Gondar, umat mungkin bulan tujuh lewat ayuh. Kampung Yerodera dan kota Sedisa Odisha kamu beraturan ini minta dari aturan itu. Bayi yang terjadi lagi, nubut bisa diru bayi sani. Garu ammas alon bayi sani gajera, alon bayi sini gajera. Aku madubbi jadi alon bayi umam ni pun dinu jasa darti kamu, saban gargar korban kamu. Alon ni pun tu muda tujuh lewat kayu ikan cajera. Sabab ni sama dia jadi dia lepas permata update tuan tadi. Bila lepas jual lewat kayu malih permata narga tuan tadi. Masih bagi ni jual lewat kayu gapa tu malih puntung kan jual lewat kayu kawan tadi. Namun ni bagi permata wan narga ni
kan isaan arra'anii asii achi eegaa jiran, kan isaan ija isaanii baay'ee fageessan ilaalaa jiran wanta biraati. Ijoollee Waaqayyoo yoom dhuftee nu boqochiisti? Namni ergaa Waaqayyoo fidee dhufee yoom Waaqayyoo irraa ergaa fidee nu boqochiisa kan jedhu dhaloonni dheebuu guddaa qaba waan ta'eef nuti kan isin jechuu barbaadu dheebuu dhalootaatiif warra dheebuu isaanii baasan akka taatan Waaqayyo Gooftaan isinaa gargaaru. Maatii keessanii, naannoo keessanii, hawaasa keessa jiraatanii, waajjira isin dhaqxanii keessa hojjechuuf jirtanii haqni jalaa badee haqni dhokatee jirtuun itti rakkatu baay'eetu jira. Iddoo isin galtanii hojjettan namoonni yoom dhugaa Waaqayyoo fudha jedheen yoom haalli kun sirraa'ee argina jedhee namoonni baay'een arraa baay'ee qaba. Kanaaf garuu isin eeggachaa jiranii jiru. Waaqayyo Gooftaan namoota arraa kanaaf ooltan akka isin taasisu feelooshippiin hawwii guddaa qabdi. Waaqayyo Gooftaan isinaa eebbisu. Ani otoo kan biraatti darbiin daqiiqaa 5 kan guunneef otoo eebbifamtoota kanaaf kadhannee baay'ee natti tola. Dhaabanii yoo kadhanneef baay'ee natti tola. Taamiraatu Waaqayyo baay'ee isaa eebbisu. Inni akka tokkoffaa Abarraa Hirqasaa. Abarraa Hirqasaa iddoo jiru kana dhufa. Bulu akka kana dhufti bulu. Buluun inni fakkaata mootummaa addunyaa. Mootummaa addunyaa. Mootummaa kutaa jira. Baay'ee namatti tola. Yeekuu dhufaa. Gammachuu Abarraa maqaa Waaqayyoo baay'ee kan waan nama guddaa Gooftaan haa eebbifamu.
kochabe gulantaa lakkaa'eetu na tarkaanfachiise madaa darbee baay'ee gooftaan na irraanfachiise haasaa mararraadhaan garaa koo moogise jaalala gubaadhaan onnee koo na baqse qoraasee danfiseetu himbiibii na baase leenji'ee lafeen koo colloome na fiigse haasaa mararraadhaan garaa koo moogise jaalala gubaadhaan onnee koo na baqse qoraasee danfiseetu himbiibii na baase leenji'ee lafeen koo colloome na fiigse. Naman garaan beenne gooftaatu na barsiisee manaan jaalalanii riyaafi abbaarra hin arganne nama na taasiseera biriruun waaqayyoo yesus ol galee maana koo abjuun koos milkoomee fayyuun koos